Gumaa shi walaa kabajnu. Maal rakkoo qaba? Akkana na wajji wal baruun feetu? Gumaa shi walaa kabajnu. Akka wajji maal fidee obboleessa? Na wajji wal baruun feetu? Tana oo. Ni fedha maa'ee wal barannee bara halkan wal barannee jirra jedhan wal barannee bara halkan. Likitti haa keessaa naa barreessitee sii deebisaa waliif dawwallaa waan jiru. Lubbiyyeen gudii fidde. Bashoo jedhamti. Bashoo jedhamti. Maali bashoo? Bashoo adurreen bashoo jedhamtu amma nagaani. Kana bar afaan warra Harargee baay'uma namaan galu garuu yaa ta'u. Akka Ara sabuutti namaa gara. Aboo jedhanii gaafa isaan haasa'an minaamina. Dirree taa'u bara. No, loqoda dirree taa'u Harargee nama dhibuuti. Nama hundi nama hundaafuu ni gala malee akkami namaan galle. Hayyee duuba supparmaarkeetii keessatti lakkafeen. Achii booda mucaayittiin lakkafe kaa mucaan qabee uma dhaabbate. Mucoon qumxaa uffattee jirti kaa. Yaa ijoollee haftaamiti kaa ishee. Qumxumaan teechee jirti sumaan afaana baate. Anuu na dabbare bargixiidhaan gaafa qumxaa sanaan baatu. Achii booda mucaan kun inuma qabee harkuma ishii qabee ta'e bakka nattaasoftu malee silkii kee naa kennitu malee bakka sarbaan kee kun hin bareeda mana jahan qabateetu inuma riiqatti mucoon harkaa bahuudha. Buna dhaabuu Inuma biiftuyyee taaggal. qoyyaallesh ni turtaa buna dhaabuu. Ehee maali buna dhaabdu eessatti haasa'e eessatti dheerate? Hayyee deem deem gaa deem. Dafiiti haasee gaadhatiyya. Gudii bar Jabanaan jira ishii. jechuun dafii haasee jechuu fedheeti bar. Naa galee San malee booda buna biraas dhabe. San booda bakka gadhiise naan na didee achi booda wal lollee haan maasuma sana keessa galeeni ulee tokko argadhe naan deegeeraan ulee wayii tokko fudhee ma bahin qabin taa'een gaasana booda. Achi anas micoos isas nu fuudhanii nu hidhanii achi itti matte ishiin akkas akkasii akkanatti wal lolle jettee itti matte nu gadhiisanii isa hidhanii achi booda galle kaanuti. Ilmoo dhiiraa tumte jechuu ati amma. Tume wajjumaan tumne kaa yaa mucattii wajjin. Isini beekaa isini tuma beekaa. Aha achitti odoo nutti dubbate odoo nu rukutee jiraate seerri immoo hin dhiisu kaa. Tumamuma sana isaa wayyaa. Dubartiin gisee dhiira tumte beektee dhiirti waanuma dhiira takka takka ta beekaa tumamtuu jira bar malee lat godheeti koornisaan gassi koornisa gubbaa si kaayis gassi buusa. Ture garuu immoo seerri hin dhiisu kaa lammataa karaa fillafeetii odoo waan ta'eef namni yoo arge dubartii rukutamuun immoo bakka fillafeetitti dubartiin rukuta sanaaf. Fuulduratti hin rukutan dubartii. Dhiggeedus hin dhiisu. Mukaan tumtan jechuu amma mucaa. Mukaanis harkaanis tumne caammaanis tumne inni nun xunne achuma poolisoonni nu fuudhanii deemanii. Oromoodhaa kan tokkiftan kun Oromoodhaa mucaan. Lakkii warra soddaa afaan Oromoo hin beeku. Okay. Afaan Oromoo hin beeku isaa isinitti hima. Galuu tumne baga tumne. Maali inni dubartii qabeen gadhiisu dagowaa abu. Ati kana dura heerumtee jirta asa biiftuu. Harreen heerumne. Biriilleen ni jirtii miree? Eh? Biriilleen Oromoo ni jirtii? Mayu ishiin bilillee. Maakii bira ishiin bilillee. Hagam yaasina kaameeraa nurra dhaabbata ganda soddaan nu dhagaa akkama haasayna. Maal ishiin bilillee maakii? Wayi warri maatiin hin jammarti warri koomentii itti fixaaf inshaallah uummata miskiina qabdi. Uummanni mana kiyyaa kun araadaa wayiiti wallaahi. Atiin jammartaa isaanitti seetu. Irratti du'i irratti wareegamishi. Irratti wareegama. Aarsaan jirreen irratti kaffala. Maal jechuudha indee? Moo wareegamtee jirti. Rabbi raamataa godhuufi. Lakkee lakke ganaadha. Ayyee. Dhugaadha maaliif barbaadde? Soba soo ta'e. Maal jechuu? Indee hin galladaa'e. Amma raftee ishii. Naaki raftee? Ani ammas rafee quufeen kee bar. Amma kee bar. Anis guyyaa rafeen ture. Geeta qallaaluma kana warra latti jedhee lafe. Kana dura jaalattee gaafadhe kana dura jaalattee ni beektaa? Lakki ani yaaduma asuma sumannee miidiyaa irratti qaqallannu kana malee jaalala dhugumaa jaaladhe hin beeku. Qabsiistee hoo ni beektaa? Eh? Jaalala qabsiistee hoo ni beektaa? Innee ani maalitti hin beekaree dhugaa ta'uu soba ta'uusaa? Atiin tun waxaneedha laa waxanee takka wallaahi daasi mucoon tun laal ati waxaneedha dhiisi si arkeen jira. Lakki maaki qabamuusaa maaliin hin beekadha. Ani amma keessa Beektee isaan akka jiru. beelee taati jireenyi sii galee jira dhokuu. Amma tokko dhufee amma asirratti amma si geggeeffiftu duubaan deemaa hojii. Jireenyi galee fi bar. Laali amma biiftuu tokko amma asuma ol ba'ee jaluma kanaa maaki biiftuu sirraa qabame gaggabee duufan deema jedhee amma asumatti inuma gangalate. Kan akka hoossaa faarsite kan adaadassaa faarsite yoo dhufe inni sobee murri anasitti nutti boo'e oguma jedhee nama naani. Kana dura jaalalummaanu jaalalummaa si qabeen beeku. Geetaan ani na qabeen beeku maal gochuun irra badduutu afaan qabeessa. Akkamitti fiqiriin osoo sin qabin jalaa dhokatte an qabsoo keessatti jalaa dhokadhee tuunoo na galaafatanii kun waanuu jaaladhe. Wallaa anuu qabsoo keessatti Ati taqqaddeeti barla. Sii miti maal isa juwaaruu jaalatee bar maal jechuudha. Hundee jechuun ani osoo nama biyya jiraadhe akka keetii kanatti meebi jaalala keessa jiraachuu danda'a. Garuu ani qabsoo keessatti jalaa dhokadhe beektee yeroo dheeraaf waa'ee Oromoo kana naasawaa irraa hunkaa'ina dhiira waliin haasawuu si galee yaadeetuun beekuu waan saniif si gaafadhe bara. Akkami jalaa dheessite duba? Ani amma oosi jaalanna naan je'ani. Biloogiin koo asilkichuma hu'en gedhuun wayi biloog. Namni asii immoo gaafa naa ba'u jechuudha. Ee ciccittee jeegaalichi. Bilooguma goota. Waan dhinaa nyaatu waanuma jaalalaa gadi natti fuudhamini amma laa keessaffaa jechuudha. Biiftuu lakkoofsa kennuu kenni sii amma baakilaa gastii kee kanarratti si qarqaarraa keessan nu dubbisi warri jedhan kun gimmaasha isaanii odoo hin ta'in gimmaashni gimmaasha isaanii jana janaadhafi malee oguma kootu nuti Awustiraaliyaatti si fu'annaa, Dubaayitti si fu'annaa, Ameerikaatti si fu'annaa, eessatti si fu'annaa jedhu malee oguma gargaarsaaf hin gini. Ani immoo hin qabamne kaa. Maali anna fu'atu oggaa inni akkas jedhe biloo gixximan itti godhaan immoo maali? Oo ani Kaanaadaa si fudhanna gisee sin jaan bilookiin qixxim itti goota. Gixximee hin bilook. Ee ciccittee ciccittee ciccittee. Hojii ajaa'iba. Anchi maa kan nuti darbii isdaaliti. Maal si goone mee? Dhugaa rabbii isuma dhugaa sin jedhe. Maal ayi jettu isuma dhugaan jedha. Ishee amma kaayyoo kiyyaa miti kaa jechuun amma laa kaayyoo heerumaarra hin jiru. Si Si jammar immoo asuma. Heeruma miti, namni tokko gizuma nama nama dubbistaa bar, namni waluma fuudhu wal dubbisaa, namni waluma dubbisaa mire. Isaan immoo hin dubbisna kaa, isaan jana janaa gaidhanan immoo hin ta'u kaa jana janaa.